Egaa namni jiruuf jireenya isaa keessatti waan baay'eetu isa mudataa, jaalala waliin immoo wal qabatee keessattuu barattoonni mudannoo addaadha kan isaan qabanii. Mudannoon barattoota kunneen immoo barattoota warra kaaniif barumsa ta'uu ni danda'a. Akkuma jedhamu gaa gamni namarraa baraa gowwaan immoo ofirraa akkuma jedhamu waan yaraa nama tokko mudaterraa akka wanti sun hin dabalamne jireenya kee irratti akka hin dhufne of eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Mudannoo namoota kunneen irraa waa akka bartan abdii guddaa qabna. Ayyee egaa isinis waan isin mudate waan yaada keessan irraa qabdan nu biraan ga'uu dandeessu isiniin jenna egaa. Ayyee qophichi egaa ammas akkuma itti fufetti jira xalayoota keessan karaa garaagaraatiin isin nu biraan geessanis qindeeffannee jirrame amma immoo gara sanatti yoo dabarsine akkam. Ayyee egaa xalayoota keessan kan har'aaf dabaree argatan walitti qindeeffanneetu jira. Dhaggeeffadhaa ammas turtiin keessan waliin akka ta'u isin affeerra. Magartu maalirraa akkan jalqabuu fi maaliin akkan xumuruun beeku. Kan kee jalqabni isaas xumurri isaas hin bareedu waan ta'eef nagaa keeti. Ani fayyaa kiyya. Jaalala keetirraayis qulqullaa'een jira. Kanaaf immoo Rabbii nan galateeffadha. Akkuma ganama onnee si jaallatu naaf kenne, amma immoo onnee sitti jabaattu argadheen jira. Garuu jaalalaan wajjin turrus amma carraan gargar nu baasee wiixata guyyaa 26 ji'a 2 bara 2005 jaalala na jalqabsiifte. Oollee bullee osoo namaan beekiin dilbata gaafa guyyaa 17 ji'a 10 bara 2005 xalayaa ittiin gargar baanu naaf barreessite. Kan jalqabes kan diigus suma ta'e. Ati jaalala naaf qabdu naaf ibsuuf waan hin goone hin qabdu. Waan naan hin jennes hin qabdu. Yoo ni yaadatta ta'e gaafa halkan mana keessan osoo jirru ufuma keetii na kaaftee waadaa naaf galte. Kana hundaa dhiiftee nama tufee arraabe taate. An siin gargar ba'uun natti hin ulfaanne. Osoon hin beekiin kan dhugaa natti fakkaatee si wajjin turuu kootu natti ulfaate. Dhugaa natti fakkeessuu keetu na gaddisiise. Magartuu gaafan karaa irratti eegee si gaafadhe sana akka nama jaalalaan wajjin ture osoo hin taane akka nama takkaa waliin arginitti natti haasawaa turte. Ani imimmaan koo dhangalaasaan si biraa deeme. Si dhabuun koo nan bochifne. Namoonni yaadaan si caalanis miidhaganis ni jiru. Kana nu lamaanuu ni amanna. Ati homaa hin qabdu kana yoon siin jedhu jaalala dhugaa akka hin qabnee fi hiyyummaa yaada akka qabdu sitti himuun barbaada. Anis kanaafan imimmaan koo dhangalaase. Atis guyyaa Rabbii taa'ii eeggadhu. Anaan adda ba'uun kee sababa ati himte otoo hin taane kan biraa akka ta'een nan beeka. Ati yeroo baay'ee yoo haasofnu ijoolleen dhiiraa irra caalaan kabajaa dubrummaa namarraa barbaadu atoo akkami jettee yeroo hunda irra deddeebitee na gaafatta. Ani sitti hin amanu. Jaalala keenya duwwaattan amanaa yoon siin jedhu ati immoo nan amantu. Anis irra deddeebi'een si madaalaa ture. Jecha keetirraayis akkasumaan mirkaneeffadheen jira. Ati waan hundaa kan raawwatte osoo waa'ee jaalalaa hin beekiin akka ta'e nan beeka. Kana barbaadaan turre. Mirkaneeffannaa qofaafan adeemaa ture. Irra ga'ees jira. Garuu homaa miti. Osoo kun fedhii koo ta'e waan hundaa qaata raawwanne ture. Atis kanatti amanta. Garuu ani umrii kanatti homaa raawwachuu hin barbaadu. Kanaafan callisaa ture. Ani garuu icciitii jiru natti himta jedheen si eeggachaa ture malee naan gargar baata jedhee yaadee hin beeku. Shaggaa boontuun talaa daldaltuu jaalalaa jaalala gurgurtee bu'aan buufte jalaa argatamoo dhabaa jedhe wellisaan. An duraan akka lubbuu koottan si jaalladha. Ammas akkasumattan si jibbe. Namni akka sabbataatti ofitti maratan bofa ta'ee nama hidda jedhama miti. Atis kanaan tokkuma. Magartuu guyyaan ejjedhee si haasofsiise sana ani jaalala keetiin hubame akkaman godharee siin jennaan gubadhu naan jette. An osoo hin beekiin si jaallachuu kootu na guba. Oromoon duruu mammaake foon harree ol fuudhan lafatti gamaa jedha. Osoon kana beekee anis dura sin jaalladhu ture. Osoon hin beekiin si jaallachuun koo anaan na gubee mar'immaan koo jedha wallisaan. Osoon hin beekin si jaallachuun koo anaan. keetii kun akka jiru waan beekuufi. Yeroo jaalalaan wajjin turretti ati na miidhuuf akkasumas fedhii kee qofa guuttachuuf jechoonni itti fayyadamaa turte. Atumti nan gatiin kiyya rakkoon qabu naan jetta. Adaraa kee nan jijjiirin siin jennaan ati takkaa jaalladheen beeku. Kanaan illee nan amantuu naan jetta. Ani waan biraa siin hin jedhu. Rabbi osoo sirraan hir'isiin sitti hin dabaliin kan hojjaa kee siif haa kennu. Gaaf tokko karra keessan duratti an keessi koo na tasgabbaa'uu didee na tasgabbeessisiin jennaan ani yoomuu keetuma nan shakkiin ati riyaa koo osoo hin taane jaalallee koo tan si godhadhaa naan jetta. Jechoota waliin fayyadamaa turree fi haala wajjin dabarsine kan afaan atumtitti guuti. Kun hunduu jecha afaan keetii ba'ani. Yoo siif danda'ame deebisii liqimsi. Jecha abbaa keetii irratti hirkattee jiraatta. An jecha isaa maaf eegda siin jechuu koo miti. Garuu kan ofii keetii murteessuu dandeessu abbaa keetiin eegda. Ofitti amanamummaa dhabde. Kan jaallattes kan dhabaa turteef kanaafi. An warri kee akka qabu nan beeka. Garuu atomaan qabdu. Qabeenya isaaniitti amantee akka gaara addunyaa kanaatti of ilaalta. Isaanis ta'e atis nama qabeenya qabu harka akka taatu barbaadda. Kun immoo jaallatamoo osoo hin taane gurguramoo akka ta'e beeki. Jaalala kee irratti xuriin ooliin siin jennaan na didde. Anumaan namni Rabbi wajjin nan hojjedha. Ammas hojjechaan jira. Bakka namni ga'es nan ga'a. Kan fuuldura dhufu simachuuf qophaa'e. Osoo hin laalin hin tarkaanfatin. Kun dhaamsa kiyya. Duraanuu jaalala koon qabdu anatu si jaallata naan jetta jedheetan malee si kadhachuu hin barbaanne. Baguma gara keetiin dhufe. Wanta ati narratti raawwatte hunduu ati na miidhuuf raawwattullee ani ilaalcha gaarii akkan namaaf qabaadhu na taasiseera. Kanaaf galatoomi. Jaalallee koo kan turte Magartuu Roobaatii fi godina Shawaa Bahaa magaalaa Maqiitti kan argamtuuf jaalallee kee durii kan amma gargar baane Lammiidha. Achuma Maqiirra. Ansi malee naman qabu osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Sababa guurtee hammaatee badeesiin kaatee qalbiin kee. Osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Yoo fiigisiin jedhan fiigaa murannoon qabdu keessi kee. Osuma beeku garaan kee. Osuma beeku garaan kee. Maalirraa argatu laata?